Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee jirra jirtu qaqqaaliwwanii fi gaggaariiwwan idila addunyaa irratti argamtanii baga nagaa taatanii rabbi sa'aatii amma jirtan tana keessaan isin gahate an nagaa kooti alhamdulillah galata rabbi isinis akka nagaa qabdan abdii qaba. Ani Tamuu Tubiidha. Warri Tamuu Tubiif maatii taatan hedduu takka galatoomaa. Warri ganaa haaraa gara chaanaala kiyyaa dhuftan maatii kiyya ta'aa natti dabalamaa subscribe like gochuun isiniin jedha. Warri maatii kiyya taatan ammoo like yeroo hundaa isiniin jedha. Qaqqaaliiwwanii fi gaggaariiwwan keenya walaa jajjabeessinuu isiniin jedha. Kutaa torbaffaa oduu duriitii yookiin sheekoo afaan Oromoo qabadhee dhufeera. Isinirraa badeera haga guyyaa muraasaa hin dalanne inshaallah hadha qabadhee dhufe. Mata dureen tiyyallee saree fi harree jetti oduu durii. Bara durii harree fi sareen mana namticha tokkoo jiraataa turani. Sareen hojiin isaa halkan mana eegudha. Harreen immoo xaafii baatee gabaa geessudha. Akkasuma waa bitee dhufee galuudha. Haa ta'u malee harreenis sareenis hojii isaanii gammadoo miti. Harreen ani guyyaa guutuu ba'aa baachaan oola. Hamma dugdi koo na luqqa'utti hojjechaa oola. Garuu na reebu, na reebaa oolu. Kana caalaa kana caalaa garuu na gaha, na gaheera jedhee sareetti himate. Sareenis akkas akkas Sareenis anis akkasuma keeti. Halkan mana eegaa bula. Garuu waan nyaadhullee lafee tokko qofa natti darbatu jedheeni. Rakkoo isaanii walitti himatani. Dhuma isa dhuma irrattis mana sanii baduuf walii galanii ganamas ka'anii ni badani. Achi boodas magaalaa seenani. Bahanii laga keessa deemutti ka'ani. Harreen marga argatee isa dheedaa, bishaan isaa laga dhugaa dhuga. Sareen garuu waan nyaattu waan hin arganneef beelahaa oola. Harreen baay'ee nyaatee waan quufeef amma ani alaakuun barbaada waan garaa koo guuttadheef yoo alaake malee natti hin tolu jedhee sareetti himate. Sareenis hin alaakinii waraabessi yommuu sagalee kee dhagahu dhufee si nyaata jedheen akeekkachisiise. Harreen garuu didee alaake. Achi boodas waraabessi sagalee harree dhagahee barbaacha laga keessa fiiguun ka'e. Ammas harreen marga nyaatee waan quufeef sareen ishee kana qofa anaaf eeyyami nan alaakaa jedhee sareedha jedhe. Sareenis lakkii dhiisii ani sodaadheera hin alaakini jedhee dide. Harreen harreenis dhimma saree dhagahuu didee alaake. Yommuu inni ofirra garagalu waraabessi harree sagalee kee dhagahee si barbaadaan ture edaa ati as jirtaa jedheen. Utaalee morma harree qabatee ajjeese. Waraabessi kun foon harree nyaatee quufee yommuu ol jedhu saree arge. Ati immoo asii maal hojjettaa jedhee saree sareen. Harree wajjinin mana jiraataa jireenyatii baanee baduu isaanii fi hojii isaanii mana eeguu akka ture itti hime. Achi booda waraabessi mee koottu foon kana anaaf eegi deebi'een fudhadhaa jedheen. Foon harree nyaatee irra isa irraa hafe laakka'ee itti kennatee deeme. Xinnoo turees waraabessi foon isaa irraa fudhatee yommuu ilaalu sammuun harree keessa hin jiru. Waraabessi eessa geessitee sammuu harree kanaa jedheen. Dheekkamee gaafate. Sareenis, Obbo Waraabesso, harreen kun sammuu qabaatee hin beeku. Durumaa calqaba sammuu hin qabu. Utuu sammuu qabaatee immoo silaa manaa ana hin baasu ture. Jedheenii mana namtichaatitti deebi'amee deebi'e. Deebi'ee jedhama. Sareen jechuudha. Maaliif saree sammuu dhabuu isaa irraa kan ka'e harreen sammuu dhabuu isaa irraa kan ka'e Bakka quufee jennaan hin iyyee, iyyee jennaan waraabessa of nyaachisee odoo itti himan jechuudha. Oduun tun hiikaa hedduu qabdi, waa tokko keessaa barumsa tokko keessaa arganna jedhee abdii qaba. Namni tokko yoo waa itti hima yookiin waan dalagu san tuffatee yookiin wanti kun naan baasu jedhee yoo deeme, tasan geenne tasan hin geenne yookiin ta dararaa irra isa geessitu birallee nama geessiti. Waa dhagahuu didduu fi waa tuffachuun rakkoo hamtuu qabdi. Odoo waan yaadu ta'ee yookiin waan sareen dura jettu san qalbeeffatu ta'ee, harkumaan fidee bineensaaf of hin laatu, bineensa of hin nyaachisu. Sareen garuu qarummaa isiitiif manuma duraan rakkattee baate sanitti, bakkuma duraa san naa wayyaa, isuma naa wayya jettee bakkuma duraa sanitti deebi'amte. Kanaafuu obboleeyyan kiyyaa, sirra barumsa irraa arganna, akka abbaan akka hiikkatetti hiikkataa jechuudha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtiin keessan nagaa keessa naaf haa ta'u isiniin jedha. Chaanaala kiyya subscribe, like gochuu hin dagatinaa. Please, ilmaan Oromoo qaqqaaliiwwanii fi gaggaariiwwan idila addunyaa irratti jiraattan isiniin jedha. Aga kutaa 8ffaa walitti deebinutti turtiin keessan nagaa keessan haa ta'u. Amaanillah.